بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ji'a Ramadaanaa keessa jirra gaa. Warra gartee ji'a Ramadaanaa kana milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Arraan tana waan nama gammachiisu, ummanni keenya ifuufuu maal Arabarraa kheyrii eeggachaa oollaa miti. Ummanni keenya ahlul kheyrii taheeti jira. Rabbi isaanirraa haa jaalatuu jenna. Kitaabni isin laaltanii argitan kun namootan adda addaa biyya Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Awurooppaarraa, akkuma sangaa Kanaadaarraa warra kitaaba kana waqfii ummanni keenya ulamaa'iin itti haa qaraatu jedhanii kitaaba Quraanaa kana maallaqa nutti erganii, akkasitti kitaaba kana binnee har'a kana isinii dabarsina. Kitaaba kunoo laaltanii te argitanii kunoo harkaadhaa. Yaa obboleessoo, Rabbiin ummata kana Rabbi haa milkeessu, isinilleen du'aa'ii godhaa fi isiniin jenna. Kitaabni kunoo asittis Quraana hogguu ta'u, asitti Tafsiira Almuyassar, kitaaba Tafsiira Almuyassar ka amma dura dubbanne qofa osoo hin ta'in, ammaas kunoo warra Tafsiira Almuyassar kitaaba kana bitee jira. Kitaabni kun gaa laal hedduudha. Akkuma san kitaaba afaan salaataa firii 900 warra nuu bitee jira. Kunoo asirratti gaa inni kun tokko tokko yoo ni fufuune akka kitaaba kaanii hin ta'u. Meeshee ka ol fuudhi ka. Akkasitti kitaabni afaan salaataa kunoo isa kanaa jechuudha. Hedduudha, Rabbiin irraa haa jaalatu jenna. Amma warra waan kana hojjete kana tokko tokkoon maqaa isaanii dubbachuu barbaanna. Warri maqaallee gartee dhahuu hin feene ni jiranii. Haa ta'u, maddii babaaneetuma xiqqoo xiqqoo dubbannaa jechuudha. Kitaaba Quraanaa kana obboleettiin teenya takka, Rabbi isiirra haa jaalatu, haadha abbaa kiyyaaf jettee 32,000 nutti ergitee, kitaaba Quraanaa 123 binnee fi akkuma san bakka isin jette sanitti waqfii isiidha goonaa jechuudha. Maqaallee irra naa barreessaa jettee maqaa nu himtee jirti, maqaa san himuu hin barbaanne jechuudha. Akkuma san gaa Awustiraaliyaa irraa warri Awustiraaliyaa jirtan horiin yookaan maallaqni Awustiraaliyaa irraa Abuu Meeymuunitti kannitan 107,350tu nu gaheeti jiraa jechuu. Quraanaan hunoo Quraana isin arkitan kanaan binnee firii 413 hin binnee kalaaltanii arkitan kana jechuu. Akkuma san obbolee gartee obboleettiin teenya takka Iftuu Umareedha, maallaqni Awustiraaliyaa irraa 500 abbaa, obboleessaa fi agartee akkoolee isa akkoolee isiitiif Quraana naaf bita'a, waqfii naaf haa ta'uufi jettee, kunoo Ifti Umaree gaa Quraana arkiteeti jirta, binneeti jirra, bakkaan sii geenyaa. Guyyaa namaafillee hirru, ulamaa'eef hirru, viidiyoo akkanumatti isin ergine jechuudha. Akkuma san Awustiraaliyaa irraa ijoolleen dubraa gartee tokka, ijoolleen dubraa takka haadha isaanii Saamiyaa Yuusufiif Quraana bitaa sadaqaa haanaa ta'uufi jette. Ijoollee kanaa Rabbi namaa kannu, kunoo binnee fi Quraanni isii as keessa jira. Ijoollee tanallee ijoollee barakaa Rabbi haa godhu. Ta haadha isiidha Saamiyaa Yuusufiif Quraana akkanatti bittee akkatti qara'an sadaqaa waqfii gooteef jechuudha. Akkuma sangaa obboleessi keenya tokko, akkuma duraanuu dubbannee jirru, Kanaadaarraa 9,700 nuu erge. Quraana Tafsiir al-Muyassar kareefu isin garsiifne san huunu achi jira. Tafsiir al-Muyassar firii 10 fi kitaaba afaan salaataa firii 47 nuu bite, Rabbi irraa haa jaalatu jenna. Akkuma sangaa haati Sumayyaatii fi hiriyaan isiidha Awurooppaarraa maallaqa Itoophiyaa 14,000 kitaaba afaan salaataa Taaliimu Salaat ka jedhamu nuu bitanii, Rabbii isaan irraa haa jaalatu. Duniyaa akhiratti Rabbiin gartee isaan haa gammachiisu, sadaqatun jaariyaa isaaniif haa ta'u jenna. Akkuma sangaa haati Aniisis qarshii 5,000 ergitee firii kitaaba afaan salaataa firii 50 nuu bitee, Rabbi haa gammachiisu. Akkuma sangaa abbaan Aniis qura maallaqa Itoophiyaa qarshii 12,600 nutti ergee, Tafsiira al-Muyassar, kitaaba tafsiiraa kan ulamaa inni irraa qaraatu firii 25 nuu bitee. Duuba wanni inni jee dhaammatee gartee mucaa tokko qabna, Ayyuub maqaan isaa ka ja'amu, mucaan kun ni gaggabaa, du'aa'ii ulamaa'iin haanaa gootuufii je'e. Isinirreen warri sagalee tiyya tana dhageessan, mucaa kana Rabbiin gaggabarraa haa fuudhu jaa du'aa'ii godhaaf. Wallaahi al'aziim, wallaahi Rabbi haa gammachiisu, Rabbiin haa fayyisu, gaggaba kana Rabbiin irraa haa fuudhu. Akkuma sanitti amaanaa tana ulamaa'itti kanninaa, guyyaa gartee ulamaa'ii walitti dhuftu san du'aa'ii haa godhanii fi akkasitti himnaa jechuudha. Akkuma sangaa Ameerikaa Siyaatilirraa namni tokko $300 nuuf ergee, quraana firii 80 fi kitaaba afaan salaataa 210 nuuf bittee, Rabbi jannatul firdoosiin isii haa gammachiisuu jenna. Akkuma san haati gartee Awustiraaliyaarraa namni tokko, haadha Hamiltan jennaanii, quraa gartee 4000 nuuf ergitee, kitaaba afaan salaataa firii 40 nu bittee, ijoollee isii ijoollee barakaa haa godhuuf, isiillee Rabbiin urmii barakaa yaadaa muraadaa haa guutuuf jenna. Akkuma sangaa haati Yusraadhaa, Rabbirraa haa jaalatu, biyya Ameerikaarraa kitaaba afaan salaataa 420 nu bittee, aboogaa Rabbiin isaan haa gammachiisuu, du'aa'ii namuu godhaa bakka jirtanii ummata kana. Akkuma sangaa haati Surayyaa Minisootaarraa $100 nu ergitee, kitaaba afaan salaataa 140 nu bittee, kitaabni afaan salaataa kunoo gomas jira. Namni gartee amma dura viidiyoo tiyya argitan, namni afaan salaataallee kan beekne hedduutu jira. Rabbiin gartee egaa warra irraa fayyadamu Rabbi haa godhu. Kitaabni afaan salaataa kun xiyyeeffannaan inni irratti godhu barattoota keessaa kutaa 9 irraa hanga 12 irratti leenjii kenninee fi isaaniifillee akka itti fayyadaman goonaa. Hanga gaa namni kitaaba kanarraa baree ittiin salaata salaannaan, hanga namni ibaadaa ittiin godhu, guyyaa qiyaamaadha gartee milkii guddoo ganamuu sawaabni ni deemaaf jechuudha. Namni nama barsiise, akkuma gartee namni quraana hogguu nama barsiise, hanga namni kuunis hogguu nama barsiise, sawaabni namticha dura isa barsiise sanii hanguma duniyaa irratti gartee namni jiru sadaqaa jaariyaa tahaaf. Akkuma sani kitaabni afaan salaataa jechuudha. Hogguu namni irraa barate, ati kan sadaqate kun, kitaaba ati sadaqatte kanarraa namni hoggu afaan salaataa kana baree ittiin ibaadaa godhe, hanga namni wal jalaa fuudhee wal barsiisu akkasumatti sii deema. Rabbi si haa milkeessu. Sheekkan lamaan na bira jira, isaanilleen meegaa du'aa'ii gaggabaabduu takka haa nu godhanii jenna. Shee Abdalla. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan keenya, egaa dura irratti obboleessa keenya, sheeka keenya, akkanatti kheyrii akkanaatan hunda isiniin dhaqqabe, sababaa kheyrii inni isiniin gahuudhaatiin kitaaba dila kana, mashruu'a guddaa kana bittan, isa kana Rabbi haa milkeessu. Dura isinilleen quraana Rabbii bittanii, quraana Rabbii kana irra caalaan sadaqaadhaa ayata quraanaa kana. Namni quraana hin qabne ulamaa'ii hedduudhaa jira. Ulamaa'ii tana jala nama yataamame, nama adda addaa hundaa jira. Namoota kanaaf kitaabni kun dhaqqaba. Nama quraana bitachuu hin dandeenye hedduu waan guddaa dalagaddanii, Rabbii jazaa isin haa kafalu. Akkasumas tafsiirotaa jira, kunoo tafsiirul muyassar, isa kana ulamaa'iidhaatiitu tafsiira irraa nama qaraa isaa jechuudha. Kana bira gizeechi dabarre, kunoo afaan salaataa, kitaaba afaan salaataa jira. Dura ibaadaa irraa, ibaadaa namni imaaduddiin kan Rabbiin jeen, utubaa diin kan Rabbiin jeen salaata. Salaata kana, afaan salaataa kana kunoo kanarraa egaa warri ijoolleen ammaan tan afaan salaataa hin beekne kana yoo bitatan, afaan Oromootti hiikamee waan jiruuf karaa laafatti irraa baratanii, Rabbi jazaa isin haa kafalu isin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Galatoomi. Egaa mee ati hoo du'aa'ii gabaabduu takka irratti darbiif yaa obboleessa. Uummanni kun uummata barakaati. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dura irratti Rabbiin obboleessa keenya ka akkanatti karaa milkii isin garsiisu jiru kana, karaa milkii isin yaadachiisu jiru kana, karaa ittiin milkaawan, karaa gartee milkaa'inni kun akka gaariitti addaan hin dhaabbanne ittiin deemu kanallee isin garsiise, Rabbi haa milkeessu. Namni wal yaadachiisaa namni bu'a qabaa. Kanaafuu gaa gartee dura Rabbi obboleessa keenya Rabbi haa milkeessuun ja'a. Achi booda Rabbiin warra kitaaba kana niyyate Rabbiin haa milkeessu. Rabbiin gartee jannatatti isaan haa qananiisu. Sababa jannataa Rabbi haa godhuufi. Kanaafuu du'aayii gartee ni goona insha Allah. Waqfii jechuun sadaqaa gartee addaan hin cinne, akkuma waan hadu irraa yoo sadaqataniis akkuma waan inni addunyaarra jiraatee dalagachuu jirutti ajriin isaa isaaf deema, galanni isaa gartee isaaf qabamaa deema hanga guyyaa qiyaamaatti. Amma Quraanni kun hanga Quraanni kuni addunyaarra jiru akkuma waan namtichi kennate kuni taa'ee qara'u jirutti ajriin isaa isaaf deema jechuudha. Addaan hin dhaabbatu jechuu waqfii jechuun. Kanaafuu Rabbiin gartee galata isiniif haa kafalu, Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Du'aayin tun amma akkuma reefu jedhametti gaa kara sadii gorti, kara sadii deemti du'aayini. Hoggaa gadhiisan du'aayin kara saditti Rabbiin addaan qooda. Kanaafuu Rabbiin warra akhirattis argatu Rabbi haa godhu, warra du'aayin balaarraa deebiftus Rabbi haa godhu, warra asittis waan inni niyyate milkaa'inaan argatus Rabbi isin haa godhuun jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Rabbiin gaa insha Allah hogguu nuti waan kana hogguu hirruus yoo Rabbi jee insha Allah akka gaaritti viidiyoo isinii erganaa isiniin jennaa, waliin gahaa, share baanan san walii godhaa, duniyaan share sheeruma taate yani. Assalaamu alaikum warahmatullahi.